umat Oromoo na dhagaya gootota Oromoo na caqasa Oromiyaa sosocho'a daangaa irraa daddara daangaa lolii dheerate humniti haaraa nu dhaqqaba daangaan Oromoon deebine qeerroon naannicha dammaqa gootota daangaa irratti hirmaatte maqaa tartiibaan caqasa warbooro dhufe wargooro yaa arboorrirraa dhufe sooriyyi Oromoo warnu jaaraa ture gootilmaan Oromoo daangaa kabachiisuuf daggalkeet ture dubartoota Oromoo hamilee deeggarsaa warnuu kennaa ture walumaa galatti galatooma jenna war deeggarsi daangaati faanteen ture lawalti deebine gootilmaan Oromoo kayaadan gargar baay'ee fula bule ora bula jedhaan Abiyyi Filammaa bu'asaaniin dhufe bo akkanaan finne qondaallee Oromoo harmaan dur ture akkan jajjabaadha geegessaan Oromoo namni aangoo dhufe Oromoon goototaan seenu molii dhufe Oromoon hin dheettu lol war dhufe Oromoon birmadhaa firra deebimna daangaa Oromiyaa jarreen seena tuke Oromoon hin beeka seena qaxxaamuree duraan keessa dhufe abbaan miir dhaba yooluma gaane ture Oromiyaa keejjee qumsi tanaaf ture ilma wid dhalate abiin aangoo dhufe abiin nu jalqaba Oromiyaa keessa Itoophiyaa bulchuuf namni aangoo dhufe orii bulu jedhaan qeerransu magarsaa lammaa qabsoo isaatiin dhufe qabsonni taasiseen uummati Oromoo tokko ta'ee bule Oromoon gootota dhalootaanuu qaba ilmi gootii dhale gootta'u qaba gootii ilmaan Oromoo kalashi gurradha hotta daangaa gala daangaan gaaf cabe dhiiraatiin gala manaatti nafina madaalliin gootota guyyaa kana gaafi gootii yaamani gaafi dhiirfaarsan gaaf akkana kana ilmi dhiiraa yoo dhalatu sooressi agsadii jira qaro gaaddis qoruu jira arjaarkaan toluu jira gooddaangaa loluu jira daangaan Oromoon deebine onneen naqeen maruu jira goofalayeen hin maxanne dannaba dhaaba gubbaa jira dannaba abbaan hin jibbaanne baay'ee daangaa buluu jira mootummaan biyyi Boorana bulche yaadik duraa sadii jira raga biraan barbaannu seena dhalootaattu jira dhalooti dhufnaa qabadha akkiin abbaan milittu la'ee galaa eeguu jira la'ee tiyyaanifatiin Booranni carraa kumaa jira naannoo shaniin maxaqi diqqasii guddisuu jira uummata Oromoo lallabe kaaba kibba yaamuu jira gootii bireeni tokkosu ilmi Oromoo hedduu jira gootii morka daangaa lole sinnaari fi suura maree daangaa deebii eeguu jira daangaan keen deebi'uu baannaan kalaashiin keen harknu jira daawwa zoonii jechaa yaani qaldi akkana tanaa jira uumati godin Boorana daangaa fi birmachuu jira tappeella daawwa zoonii jedhu kamagaal mooyyalee kees hambii xoorii dur dhaabatu Oromoo lilaan arguun feetu qorqooroo sun achiiyyuu jira falamarraan geerarani la'een Booranaan dura kunorraa qabuu jira ijoollee godin Boorana hidhadhee mana ba'ee jira seena abbaa kiyya duri kakalee qaabadhee jira Booranaa gootiin dhale illola dhaadachuu jira gaarreen Oromiyaa keessa dachee faffaca'ee jira gar godin Booranaatti faca'a diini daangaa dabree jira uumati godin Boorana gamdaangaa gulaan jira gaafii daangaa laallattu guddisee kaasuu jira tulaan Oromoo sagali godin Boorana kee jira Boorana qofaaniti Oromoo guutuu waliin jira tulaan baqasaa kunini godin Boorana malee jira warri Boorana malee tulaa nami qotiin jira seena yeroo dheeraa keessa gabra Booranaa waliin jira Somalee daangaa isaanii dabre la'ee falmi gubbaa jira jibbaatee jalan dachaane la'ee abbootii faan jira muummichi biyyatti itti matee deebii caqafachuu jira gaafii deebiin harkifattee waraani geggeeffamuu jira gaafiin kun deebi'uu qaba Booranni caqafachuu jira handhuraan abbaa dhiba gaafiin kun deddeebi'uu jira Magaal mooyyalee yoo dhumne alaabaa naannoo lamaa jira magaal takkatti tan keessa alaabaan lammaaliif jira uummati Oromiyaa turu lammumfi gubbaa jira uummata Soomalee kan garuu daangaa isaanii tachi jira warri Soomalee Itoophiyaa ogaadini dooloo jira daangaan uummata Soomalee mooyyalee fuudhatiiyyuun jira taariikhi durimee nuu laala alaabaa isaanii nurra kaasa qubachuu namuun dhowwani daangaa bulchiisa nuukaa mooyyal Oromiyaa bulchuu qaba gaafiin kun federaali laala gaafii kan federaali deebisa kallattiin isanii laala gaafiin kun deebi'uu dide uummati taa'ee wal waraana warri Soomalee kunini waan hedduun nu dhibuu jira la'eellee maqaa jijjiire daawwa zoonii jechuu jira daawwa zoonii ma jedhan la'ee maqaan duruun jira maqaa daawwa zoonii jedhu muummichi biyyatti duraani Hayilamaariyaam Dassaaleny xalayaan dhaabsisee jira maqaa daawwa zoonii jedhu la'ee irraa lakkisuu baannaan koromtuun walti filanna arcummuun walti ciranna rasaasuun walti bitanna ilmaan Oromoo jajjabaadha akkuma gaaf siyaad barree kaani duubatti nu minjifanna qabsa Oromoon taasifte guddoo garaan nu jaalate aanaan gumii eldallo gam liibanii dhaabate magaalii ardama dheeraa waacilleen gama ol daawwate magaala waacille aanaan waacilleen jaarame magaalii guchi goofa aanaan guchi goofaatiin ijaarame la'ee gabaabduu daawwata nami magaal guchi goofa dhaabate magaalii guchi goofa gabra Booranaan jaarame kaayoon dhaloota la deebite gabra Booranni la wal jaalate me takka amilee naa kennaaf uummati Oromoo laaf qaabate irdeebi'ee takka isanii ibsa seenaa aanaan waacilleettiin ijaarame seenaana waacille gaafisii magaal taate qaamne gaafasu walta dhaamanne magaalaan laak dansa jaarte seena gootota qaabanna yoo maqaa waacille jedha qaamne guyyaa birmadummaa biyyaatu waacilla dudure taate war waacille keessan qaamne tobraan gaaf kibbi biyyatti yaate Itoophiyaa walanqifte wagga sadiif kophaa taate obsee keessa dheechuu dide garuu siin lolcharii naate magaal bulaa wooti kaate tobraan lolcharii naate war dhiira qofaaniti nadheenuu siya mana baate garaacha waan soorata dhabe qotatee muka nyaate seena akkasi kee dabarte waacillar dhaanaa nuu taate abbootiin teen daangaa lafe goototaatiin jaarte akkas jabaadha jechuu kiyya
tanaaf seena duraan dabre kaase waraan daangaa barkana dubartiin ga'ee guddaa baate waraan daangaa barkana dubartiin ga'ee guddaa baate abri ulluu qaameena jette eebbiftee mana nu baafte nagaan uffaltanii jette madoolee dandamatti laalte juuziif laslaasa bitte madoolee fuul keessaa yaate burki buskutii waddite mishigiteen cufaafaate hawwichaan mirgoloon bitte cibraan teen raasaan nyaatte morki gara nyaate daandii ciree daangaa baase daandii cira kusee galalcha jedhe uumati maqatti moggaase galata lafa qabdi jedhe uumati boobellana badhaase badhaas waaqa argadha jecha takka hamilee naa kennaaf waraan daangaa barkana dubartii waa'eel dhiiraa taate gooddaan garraatti dhoowwate waa cillaq fakkeenna qaamne hundeeffami gandu waa cille alsillaasee jalqabame xummur bar 1969 kees guddoo waraanaan hadhame waraani garuu keessan kaamne dadhabee irra faca'e waraani yoosisuu malee siyaad barreetti ajaje obse keessa dheechuu dide garuu lolcheriin hadhame tobrati jedhe moggaafame waraani siyaad ajaje meeshaa biyyattii weerare magaal buulaawwoo qabate some soomalaabbo jedhe gamiin siyaasaan qabate warri waa cilleen sobamne siya waraan qarate seena guddaa sun qabate warri waa cillee dhalate gudduun duubatti hin deebi'u nami seena kan qabate yoomiyyuu waa cillin dagatu nami seena kan caqase waraan toobra jedhan kana dargiin milisha leenjise waraan ulfaataan hadhame kibbi biyyattii gallakkise garbii soomaleet baqate shalaqa jaataniifa ab godaana tuniifa mataloqa dabbasafa gaafas warri ga'ee guddaa taphate ardaalle warri sunuma ammiskillili jedhe maqa calla qayyarate ilmaan oromoo jajjabaadha akaawwiin lam dhirduran gubattede shalaqa jaatanii ali gootii oromoo dhalate